Namicha tokko biyya faranjii tanatti jaan wayirratti barruu irratti dubbisne birrii Ameerikaadhaa doolaara Ameerikaa biiliyoona 5 qabaa jaan. Waggaa tokko kasaareeti biliyoona 4 deebitee jaan. Kasaaraa sanii jecha sagaraa seenee fannise jaan. Fannisee fajjeesse. Biliyoona 4 irraa. Jecha. Osoo namichi kun amma biliyoonni 4 isaa miti. Ilmaan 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 isaatillee akka fedhe qananiisee jiraachisa. Gammachuun tun waajaharraa dhufti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jecha gammachuu jedhu nama hundatu jedhaa oola. Gammachuu jechuun maal fa'i? Maaltu gammachuu fida? Gammachuun addunyaa tanarratti waan ilmi namaa xiqqaan guddaan dhiirti dubartiin cufti barbaadu. Namni silxaana barbaadu wanni silxaana barbaaduuf gammachuudha. Namni horii barbaadu wanni horii barbaaduuf gammachuudha. Namni jijjiirama barbaadu wanni jijjiirama barbaaduuf gammachuu. Wannummaan ilmi namaa addunyaa tanarra barbaadu hundi Gammachuu wanni fidatti. barbaadaniif gammachuu san barbaadan. Nama tokko ka fuudhuu deemu maaliif fuutoo jetteen gammachuu barbaada siin jedha. Ka heerumoo maaliif heerumtee jetteen gammachuu barbaada. Namni tokko ka haara gal wahuma addunyaa tanarra jiru hunda wanni inni namni barbaadu hatta nyaatallee dhugaatiillee yaabbiillee uffatallee bareedaa waan bareedduullee namni wanni barbaaduuf Gammachuu gammachuu argachuuf. san barbaada. Gammachuu jechuun haara galfii jechuudha. Gammachuu jechuun raahaa, badhaadhina, qananii jechuudha. Ammoo gammachuun maal irraa dhufa? Gammachuun maal fa'a irraa? Gammachuun tun waajaha irraa dhufti. Ayyee. Jahan. Waajahan san keessaa waajaha irraa dhufti jechuun wantoonni hundi as keessa dhumuu dandeessu. Wanni gammachuu fidaa hundi waajahan kana keessa dhumuu dandeessu. Ayyuwa. Yoo jahan kun bakka takkaa jiraate malee gammachuun namaa yeroo hundaa'u irruudha. Fakkeenyaaf jaarraa 4 5 qabaattee yoo tokko sirraa hafte gammachuun ta'e irruudha. Akkuma hir'atte saniin hir'atti gammachuun. Jahan bakka takka jiraannaan fuul jechuu gammachuun ta'e. Allahu Akbar. Rabbi fuul nu haa godhu. Ta duraa imaana. Namni imaana hin qabne addunyaa tanarra yoo waan fedhe qabaate. Horii qabaatus, jaartii gaarii, jaarsa gaarii. Wahuma silaa namni qabaachuu qabu hunda yoo qabaate namni gammachuun isaa irruudha imaanaan maletti. Maaliif jettee yoo wanni waan kana fassaru namicha tokko biyya faranjii tanatti jaan wayirratti barruu irratti dubbisne birrii Ameerikaadhaa doolaara Ameerikaa biiliyoona 5 qabaa jaan. Waggaa tokko kasaareeti biliyoona 4 deebitee jaan. Kasaaraa sanii jecha sagaraa seenee fannise jaan. Fannisee fajjeesse. Biliyoona 4 irraa. Jecha. Osoo namichi kun amma biliyoonni 4 isaa miti. Ilmaan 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 isaatillee akka fedhe qananiisee jiraachisa. Garuu wanni namichi kun dhabe maalii jettee yoo gaafatte Imaana. imaana sani. Allahu Ka biraa namoonni garii horiis argatee waan fedhe argatee bareeduma rabbiin uumeefis argatee fuula isaa kana qotee jijjiiree saree jijjiire. Allahu Qotee jijjiiree wanni shimbirroo qottoorruu barartu jijjiire. Jaldeessattiif jijjiire. Aywa. Namni uumaa namaa tanan fedhu jee. Aywa. Dhiirarraa dhalattiif jijjiire. Dhalaa dubartiirraa dhiirattiif jijjiire. Akka rabbiin itti uumerraa jijjiire. Tartiibaan ala bahuun kun Amma hanqina namni kun imaana. maal dhabee yoo jettee gaafatte imaana san dhabee. Allahu akbar. Kanaaf gammachuun addunyaa tana jirtu takka imaana malee hin guutamtu. Aywa. Ta lamadaa fayyaadha. Oromoon akka jettu gisee makmaaktu. Nagayaa fi fayyaa waliin lakkaa'anii aanan kan nagayaan mi'aawaa jira. Dhukkubsattee mana hakimaa dhayitee yoo aanan si qaban aanan duraan mi'aawu kanaaf bushaawa. Aywa. Waa hunda addunyaa tanarratti argattee biiliyeenara taatee yoo fayyaa dhabdee arra siree mana yaalaa san gubbaa siree adii san gubbaa jiraatte Aywa. ati gammachuun tee zeeroodha irru hin jaamtu kun zeeroo jaama malee. Allahu akbar. Kanaafuu gammachuun fayyaa malee guutamuu hin dandeessu. Inni sadaffaadha Aywa. nageenya. Wanni yeroo hedduu nageenya kanarratti nabiin alayhi salaatu wasalaam hadiisa keessatti akka jedhe من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها جي. نمني نجيك أباتي قام ساتين maatii isaa keetiif biyya isaa keessa nagayaan jiraatee waan galgala kana jiru nyaatu qabaate Fayyaa qabaate. akka waan addunyaa miila afuriin hidhat sakaalamtee dhaabbattee fiitii je. Allahu Kanaaf wanni feete addunyaa kanarra jiraattee yoo nagayni hin jiraanne addunyaa tana keessatti gammachuun hin jirtu jechuudha. Nabi Allah Ibrahim gaafa makkaan seenu nyaataa fi dhugaatii fi waan silaa namni ittiin qanani'u hunda dursee Rabbi ij'al haadhaa baladan Rabbi aamina ij'al haadha albalada aaminan. Yaa Rabbi biyya tana biyya nagayaa naa godhi. warzuqhum jedhe achi booda nyaata Achi booda silaas kaa nagayetti anaa bar rizqiin. Aywa. Kanaafuu meeqaan geenye 3. 3. Afraffaan jaartii gaariidha. Yookiin bultii gaarii jechuudha. Abbaa manaa gaarii yookiin jaartii gaarii. Aywa. Namni waan fedhe qabaatee jaartii gaarii yookiin abbaa manaa gaarii hin qabaatinis gammachuun isaa irruudha. Namni tokko waan naan jedhe dur ammaa miti waggaa 10 wahii dura Aywa. biyya Arabaa tanatti nama Jaartuma dhabaaf jecha mataan oowwee maallaqa wali qabee qarraa itti dhahee gubuun arkee jee mataan garagalee. Yookaan cirracha keessatti awwaalee ka deemu jechuudha. Wahuma feete addunyaa tanarra qabaattee bultii gaarii yoo hin qabaatin gammachuun ta'e irruudha jechuudha. Meeqa afuri. Afur. Shanaffaan ilmaani. Ilmaan kanas irra guddaa silaa'u ni'imaa hedduu Rabbiin namaa kennu tana nama dhabe qofaaf beeka. Ni'imaa ilmaanii Nama ilmoo hin qabne. Nama ilmoo hin qabne qofaaf beeka. Qalbii namaa tana keessa jaan ulamaan islaamaa wahshiyyummaa takkaa jira jaan ta wanni takka illee addunyaa tana irra siin guunne ilmaan malee. Ona taatee bakka wayii Fayyaas harkattee, horiis harkattee, bultii gaariis harkattee, waa hunda harkattee yoonii fi Bakka bakka ilmaan ilmoo dhabde sanii. Gammachuun ta'e irruudha jechuudha. Jahaffaan qabeenya. Mallaqa. Kuni gaafiin qabu kana addunyaa nutti amantee harkatti kannitee jirti horii kana yoo horiin hin jiraanne namni amma haga namummaan isaatuu dhiiroo guutuu yaa'an takka nama waa nama waa qabu namni sammuu qaba beekama nama waa qabu ija qaba beeka nama waa qabu gurra qaba beeka nama waa qabu wayii beeka beeka nama waa qabu bareeda beeka. Ajab. Bareeduminni afaan kanaa nama seenetti Oromoon gisee mammaaktu. Kana jechuun waan bareedduu nyaattee waan bareedduu uffattee bareedda malee hoggaataan bareedinni illee fokkinaa jechuudha. Wahii allisaa Bareedumina sanillee kabareechuu jechuudha. Aywa. Afaan ta'ee kan namaa dubbatu jechuudha bara Birriidha. walaloon sun. Wara- Afaan ta'ee kan namaa dubbatu. Meeshaa ta'ee Meeshaa kan namaa lolaa lolu. ta'ee kan namaa lolu. Beekaa ta'ee kan namarraa dubbatu. Mallaqa. Mallaqaa jechuudha. Wanti hangi kun yoo bakka takkaa jiraatte addunyaa tanarratti fuul jedhanii nama makiinuma nadaajii fuul naqate jechuudha. Sani jechuu ni dandeenya. Kanaaf wanni inni hin jiru daawwattoota keenyaan Rabbiin wantoota gammachuu bu'uuraalee gammachuu tahan kana Rabbi isin haa kennuun jaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam arba'u min as-sa'aada waa afur gammachuu irraayii wayita jedhan waa afurtu gammachuu jedhanii achuma keessa walitti cuunfuudha moo? Wanni nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waa afur gammachuu irraa jee dubbate hadiisa tokko keessa walitti qabee ahmiyyummaa isaatiif arba'u min as-sa'aada jee dubbate yaabbii gaarii ollaa gaarii bultii gaarii wanti kun jaan jaanuma kana keessa dhumu akkitti jaan kana keessa dhumu yaabbiin gaariin qabeenya. Manni bal'aan Manni bal'aan qabeenya. Qabeenya. Ollaan gaariin sun nageenya. Nama hadamii ollaa agamsaa imimmaan irraan qoran hin jenne Abadan. guyyuu Beekama. tirtee dhiisiti. Beekama. Ollaa hamaa namni qabu nagaya hin qabu jechuudha. Beekama. Kanaafuu Nabiin alayhi salaatu wasalaam jee hadiisa keessa lakkaa'isa wanni afran kun milkii irraa jee yaabbii gaarii fi mana bal'aa fi bultii gaarii fi ollaa gaarii jee dubbate sun jara jahan kana keessa jira jechuudha. Kanaa miti kabiraa wannummaan fedhe wanni addunyaa tana irratti milki jedhanii lakkaawan hundi yoo fidde jahan kana keessaa bahuu hin danda'u. Kanaafuu arkaanu sa'aadati sittaa jedhanii waan kana arkaana gammachuudhaa Jahan. Arkaanu sa'aadati sittaa jedhaniin roga gammachuu Jahan. yookaan badhaadhinaa yookaan bashannanaa yookaan raahaa yookaan qalbii qalbiin teetun tasgabbii si argachuudha. Wama feete waan namni itti gammadu yoo fidde jaan kana keessaa baasuu hin dandeessu. Ajab. Kanaafuu Ustaaz Ibsaafis haadha manaa gaarii Rabbi haa kennuu jenna. Amiin. Horii gaarii horii bal'aas. Amiin. Horii bal'aa ni beekta. Mana bal'aa. Allahu akbar. Horii guddaa Amiin. Rabbi si haa kennu jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asaa osoo hin ta'in lagatu dhangala'ee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.